Afurri kee qulqulluuni gar jireenyaatti na geessa. Abbaa kooti eebbifaami gooftaa situ na gaggeessa. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Jireenyi dhugaan si hidha ankana fansi waa keessa. Kabaja mi'aati gooftaa atoo wanta nduma goota. Ankana kakeena naabee hofuudhadhu galataake. Ankana kakeena naabee hofuudhadhu galataake. Afurri kee qulqulluuni gar jireenyaatti na geessa. Abbaa kooti eebbifaami gooftaa situ na gaggeessa. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Atoo jireenya dhugaadha karaan dhugaanisiidha. Malaan si kenna gooftaa koo makuma kee ta'wa keessa amma bara jireenyaa koo. Malaan si kenna gooftaa koo makuma kee ta'wa keessa amma bara jireenyaa koo. Afurri kee qulqulluuni gar jireenyaatti na geessa. Abbaa kooti eebbifaami gooftaa situ na gaggeessa. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Afurri kee qulqulluuni garuma koo gafa dhufe. Otoon hojjatiin hin darbu gooftaa kooti na gargaari si wajjin akka wal argu. Ayyaanni kee gafa dhufe gara ulfinaatti na geessa. Gooftaa kooti galatoomi anis maqaa kee waaqessa. Ayyaanni kee gafa dhufe gara ulfinaatti na geessa. Gooftaa kooti galatoomi anis maqaa kee waaqessa. Afurri kee qulqulluuni gar jireenyaatti na geessa. Abbaa kooti eebbifaami gooftaa situ na gaggeessa. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Kanaaf gooftaa koo si beeka jireenya koo guyyaa boorii gooftaa koo sumatu beeka. Injiru kan akka keeti gooftaa galanni kan keeti. Injiru kan akka keeti gooftaa galanni kan keeti. Afurri kee qulqulluuni gar jireenyaatti na geessa. Abbaa kooti eebbifaami gooftaa situ na gaggeessa. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta. Ennaan gooftaa koo si waamu daftee na jala hawwaata. Afaan mormitoota kooti dhuftee boodee kee waraanta.